keessanii hordoftoota Daandii Akkaadaamii kun Daandii Akkaadaamiidha jechuudha. Saayinsii naannoo kutaa ja'affaa isiniin gahaa jirra jechuudha. Boqonnaa tokkoffaa amma immoo viidiyoo sadaffaa yookaan paartii sadaffaadha walitti deebinee jirra. Gilgaala tokko tuqaa tokko, gilgaala tokko tuqaa lamaa fi gilgaala tokko tuqaa sadii waliin ilaallaa jechuudha. Kanaan dura viidiyoo barannoo tokkoffaa fi barannoo lammaffaa keessatti saayinsii naannoo ilaaluun keenya ni yaadatama. Amma immoo barannoo sadaffaa yookaan viidiyoo paartii sadaffaadhaan gilgaala tokko tuqaa tokko, gilgaala tokko tuqaa lama, gilgaala tokko tuqaa sadii waliin ilaallaa jechuudha. Kanaafuu isin chaanaalii keenya Daandii Akkaadaamii sabiskiraayib godhaa. Kallattiidhaan gara gaaffiiwwan gilgaalaatti dabarru. Gilgaala tokko tuqaa tokko deemnaa jechuudha. Hayyeegaa gaaffiin gilgaala tokko tuqaa tokko akkas jedha. Gaaffii tokkoffaarraa kaanu. Biyyoota naannolee ollaa ba'a Afrikaa ta'an tarreessi. Ba'a Afrikaa biyyoota daangessan jechuudha. Yookaan ollaa isaanii ollaa biyyoota ba'a Afrikaa tarreessedha. Gaaffii tokkoffaanii hin tarreessina jechuudha. Lammaffaan biyyoota naannolee ollaa ba'a Afrikaatti tarreessite irraa naannoon ba'a Afrikaa kallattii kamitti argamti? Ba'a Afrikaa biyyoota daangessine irraa kallattii kamitti argamti kan jedhudha jechuudha. Gaaffii lammaffaan. Kanaafuu gara deebiitti adabarru. Hayyeegaa gilgaala tokko tuqaa tokko biyyoota naannolee ollaa ba'a Afrikaa ta'an tarreessi. Ba'a Afrikaatti siqanii kan argaman yookaan ollaa kan ta'aniif tarreessi jedha jechuudha. Tokko Ijipti, lama Liibiyaa, sadii Chaad, afur Afrikaa giddu galeessaa. Gaagaa kan jedhu kun Afrikaa giddu galeessaatti, shan Daaraacaa kan jedhu kun immoo DRC jedhamee dubbifama Ingiliffaanii Dimokiraatik Rippaabilik Koongoodha. Gabaabsee barreessuudha. Ja'affaan immoo Koongoodha jechuudha. Biyyoonni kun ja'anii biyyoota naannolee ollaa ba'a Afrikaati jechuudha. Biyyoonni biraallee jiru. Gaaffii lammaffaatti adabarru. Gaaffii lammaffaan immoo biyyoota naannolee ba'a Afrikaa tarreessite irraa naannoon ba'a Afrikaa kallattii kamitti argama? Biyyoota ba'a Afrikaa tarreessine sana beektu biyyoota ja'an san Liibiyaa fa'aa, Ijipti fa'aa, Chaad, Afrikaa giddu galeessaa, Dimokiraatik Rippaabilik Koongoo fa'aa warreen tarreessine kana bahi Afrikaa kallattii kamitti irraa argamtii kan jedhudha jechuudha. Ijiptii fi Liibiyaa irraa kallattii kibba dhiyaatti argamti jechuudha. Maaloon baha Afrikaa. Chaad Afrikaa giddu galeessaa, Dimokiraatik Rippaabilik Koongoo fi Koongoo irraa kallattii bahaatti argamti. Yeroo Chaad fa'aa Afrikaa giddu galeessaa, Dimokiraatik Rippaabilik Koongoo fi Koongoo irra dhaabannee ilaallu immoo kallattii bahaatti argamti jechuudha. Deebiinsaa kanaadha. Gara gilgaala tokko tuqaa lamaatti adabarru. Gilgaala tokko tuqaa lama immoo gaaffii lama qaba kunillee qaamota bishaanii ba'a Afrikaa daangessan tarreessi jedha. Lammaffaan immoo naannolee ba'a Afrikaa daangessan kan fa'aadha jechuudha. Qaamota bishaanii ba'a Afrikaa daangessan sadiitu jiru. Isaanis ni barreessina. Naannoleen ba'a Afrikaa daangessan kan fa'aadha. Isaanillee sadii jiru jechuudha. Mee deebisaa waliin haa ilaallu. Gilgaala tokko tuqaa lama jechuudha. Qaamota bishaanii ba'a Afrikaa daangessan tarreessadheere. Qaamonni bishaanii galaana diimaa, galoo galaana Edeen, garba guddaa Hindii jechuudha. Galaana diimaa, galoo galaana Edeen, garba guddaa Hindiidha jechuudha. Deebiinsaa sadii. Naannoleen ba'a Afrikaa daangessan kan fa'i. Naannolee yeroo jedhu ba'a Afrikaa yeroo jedhu naannolee kaaba Afrikaatti argaman biyyoota kaaba Afrikaa, giddu galeessa Afrikaa, kibba Afrikaati jechuudha. Gilgaalattiin baay'ee xiqqoodha. Bakka kanumaadha jechuudha. Amma immoo kallattiidhaan gara gilgaala tokko tuqaa sadiitti adabarru. Hayyee akkas jedha jechuudha. Biyyi Sudaan naannoo ba'a Afrikaa keessaa kallattii kamii irratti argama? Biyyi Sudaan ba'a Afrikaa keessaa biyyoota ba'a Afrikaa keessaa kallattii kamitti argama kan jedhuu fi deebisaa barreesseen jira. Gaaffii lammaffaa biyyoota ba'a Afrikaatti argaman keessaa kanneen kallattii kibbaatti argaman tarreessi jedha jechuudha. Kan kallattii kibbaatti argaman tarreessi jedha. Gaaffii tokkoffaafis gaaffii lammaffaafis gara deebii adeemna. Gilgaala tokko tuqaa sadii jedha. Biyyi Sudaan naannoo ba'a Afrikaa keessaa kallattii kamitti argama jedha. Kallattii kaabaatti argama jedha. Kitaaba keessaa irra maal jedha? Eertiraa fi Sudaan jedha. Biyyoota ba'a Afrikaa keessaa kallattii kaabaatti argamuu jedha. Biyyoonni ba'a Afrikaa argaman keessaa biyyoota ba'a Afrikaa keessatti jedha. Asitti keessatti argaman keessaa kan kallattii kibbaatti argaman tarreessedha. Kan kallattii kibbaa immoo Ugaandaa, Keeniyaa, Tanzaaniyaa, Ruwaandaa fi Buruundiidha jechuudha. Kan giddu galeessatti argamtu immoo biyyoota ba'a Afrikaa keessaa Itoophiyaadha jechuudha.
kan naannoo baatti argamtu immoo Somaaliyaadha. Kan kibba baatti argamtu Somaaliyaadha. Kan kaaba baatti argamtu immoo Jibuutii illee ta'uu danda'a yookaan kallattii mabaan argamu jechuudha Jibuutii fi Somaaliyaan. Hayyeegaa gilgaala tokko tuqaa tokko, gilgaala tokko tuqaa lama, gilgaala tokko tuqaa sadii haala kanaatiin waliin baranneerraa jechuudha. Guddaa galatoomaa. Viidiyoo arfaffaan amma walitti deebinutti nagaan nuuf tura. Guddaa galatoomaa. Daandii Akkaadaamii sheer, laayik, sabskiraayib gochuun nu hordofaa. Nagaan nuuf tura.